Akkasumatti himi boo waa bikka irraa dhufte bikka Maal kimiyaa jechuudha. balleesse maaliif hiitan? Mee maal isin godhe mee? Maal asii godhaa? Kannaa naa bitee dhufe gurbaan kun fayyaa xiyya kanaaf gammachuu na laaluudhaa dhufe maal isin godhe? Nama dhibame koo gaafachuu hin danda'u saayiba kiyya. Miti. Dhimma maaltu asii fide? Miti gaafachuu danda'u hin danda'u. Ati amma ergama biraatiin dhufte malee bari Ergamni takka hin obboleessa jirtu. laaluun dhufne barate. Ergamni takka hin jiru laa. Dhaabbadhu ati. Argitee Naa ani tola laa. ta'ee kadhadhu. Ani kun maal balleesse gurbaan kun Ni maal hin ta'u hin tume. Maal isin Inni godhe mee dirqama? naa hima? Siin baanaa bara. Maali moo? Ati moo? Kimiyaan asi jirti. Maaltu asii fide? Kimiyaan eessa maal godhe Maal akkasii? irraa feetan isin isarraa? Maal narraa feetan isa gaafii dhufe? Laa ati amma ergama Kimiyaan- biraatiin dhufte malee wanni ati bar caalaa yaaddee dhufte takka illee hin Jaalala jiru. yaadee dhufe waan. Isa dhibame gaafachuu. Maal balleessee maal Kimiyaan balleesse? seeraan Maal isin godhe? Maal kaartoonni inni deddeemuun? Kaartoona Maal maal? Maal Inni naaf ta'e waan naaf bitee. Booti amma silaa kana mataa isaa moo haatee mana kee kana baate. Keettu keetti malee ani isa fuudhu malee hin deemu. Oliin du'aa. Ijoollee an agarsiisu kaa'oo. Keekiyyaa yaadee rabbi. Anaas si geesse si garsiisa kiyyaa anaas si fida maal barbaada? Aboo obboleettiin ta'e siif fidi maal si Kiyyaa Maammadii si fida. fida. Si fida. Nageesse bakkuma isaan jiran nageesse anuu dhaqee ilaala. Ati maammadii si fida. Maal taatee akii caalaa Fidu ni geessa. Siboo isa kanaas walitti hafee maal Isuma ta'e fuudhee geessa ilmaan ofii haa argu. Eessa geesse? Ilmaan bira geessa jaartu jaartu walitti haa argu. Aboo kana laalu kan hammeetii kana isaan dhabaman goone na fuulina irraa qabbaasi Jaartii kayyee duraa bee. Baddaa kana dhaquu deemaa kun na fuulina irraa si. Kayya kayyee duraa bee. Mee kennaa akkana laali yoo. Maali kannaan? Caala maal Ni waliin? naaf ta'e. Ni naaf ta'e. Maali Itti mul'attu gargar. Inni naafne siif hin gammadee fi ni yaala. Isaafis biti. Isaafis biti. Bifeetaatis. Maare. Abshir. Aboo irraa deem maal fedhaa miti maal Asii bitu haasee. maal naa Itti bitoo? deebisee kun akkamiin godhan? Nama sii bitu. Xabiyaa Maal Asii jiru Tanaa miti tanaa olii anaa bitee si anaa barbaade. Ati meeqa sii kafalte? Kimiyaa meeqatti? Meeqa sii kafalte? Maal? Kimiyaa si ergee deem. Kibiyyaan Maal barbaadde mee ati wannummaa ta'e ergama biraatiin dhufte malee. Ergaa biraatiin dhufte malee. Ergama biraati malee. Isaa fide bara. Ati caalaa yaaddee dhufne bara dem. Eessaa fiddeef? Caalaa yaaddee isin dhufne bara. Eessaa fiddeef? Wanta ta'an gatu jira jaartu jaarsa jiddu. Ati maal barbaadamee ati Jaartii jaartii Ati ammaan tana. jaartii keenya Haa galu. Maal gal haram gal. Ati sawaaba dalagachuu hin barbaaddu. Maal sawaaba? Haa galu gurbaan dhiisa. Suwaaba siiniin suwaaba dalagatanii. Hosiiriidhaan dalagatanii Suwaaba suwaaba. siiniin Halkanii dalagatanii. guyyaa akka uummanni isin haasoo itti Laa, laa, gurbaan ammaan Halkanii tana. guyyaa si barbaadu jirti hojii. Manta haatee kabajaa keetiin Ati nagee amma keetiin. haatee deemta moo Osoo akkan? inni sirraan inni ranne akka fayyaa jaan dhufteetti ni baatamu hin baatu. Ati ammaan tana eessaa dhufte? Maaltu si fide? Hin deemtu. Haa galu jaala. Hin deemtu. Maal si fide na Jaalaa maal fiddee kan jirte. Na laaluu hin danda'u. Dhaggeeffadhu. Dhaabbadhu. Mahammad nu bira taa'u feeta. Caalaa bira taa'u feeta. Taa'i kalaas. Na bira hin taa'u, na agarsiisu. Ana fuutee deemta. Ana fuutee deemta dhaabbadhu. Waliif fuunee. Ee, walumaa Nu yaasi yoo ati Ati amma dhimma Maal maaltu jirma si kanaan dhageenyi iyyuu ati ka'ii nu yaasi gaa. Maaltu asii fidee jalqaba? Qabi na. Naa qabi booti. Qabi. Qabi kana sarricha. Qabi. Damuu qabi. Qabi. Way dhiisaa kaa maal isin godhe na bira dhufe isin. Sana. Way namni na laaluu dhufe. Haay. Qaceeliitu. Nama akkam fedhoo. Hidhuu. Boo gurba. Ni hidhama haa hidhamu. Maal fiitamee maal isin godhe gurbaan kun? Maal isin godhe boon? Ala fiidi qabi qabi. Yoo nan sirraan gadheen tokko tokko Qabi keessanitti eeyyuusi. gartan. Eeyyuwaa. Haya taayikat. Naa qabi akkasumatti. Himi boo waa bikka irraa dhufte bikka Maal kimiyaa jechuudha. balleesse maaliif hiitan? Mee maal isin godhe mee? Maal asii godhaa? Kannaa naa bitee dhufe gurbaan kun fayyaa xiyya kanaaf gammachuu na laaluudhaa dhufe maal isin godhe? Nama dhibame koo gaafachuu hin danda'u saayiba kiyya. Miti. Dhimma maaltu asii fide? Miti gaafachuu danda'u hin danda'u. Ati amma ergama biraatiin dhufte malee bari Ergamni ergamni takka hin obboleessa jirtu. laaluun dhufne barate. Ergamni takka hin jiru laa. Dhaabbadhu ati. Argitee Naa ani tola laa. ta'ee kadhadhu. Ani kun maal balleesse gurbaan kun Ni maal hin ta'u hin tume. Maal isin Inni godhe mee dirqama? naa hima? Siin baanaa bara. Maali moo? Ati moo? Kimiyaan asi jirti. Maaltu asii fide? Kimiyaan eessa maal godhe Maal akkasii? irraa feetan isin isarraa? Maal narraa feetan isa gaafii dhufe? Laa ati amma ergama Kimiyaan- biraatiin dhufte malee wanni ati bar caalaa yaaddee dhufte takka illee hin Jaala jiru. yaadee dhufe boon. Isa dhibame gaafachuu. Maal balleessee maal Kimiyaan balleesse? seeraan Maal isin godhe? Maal kaartoonni inni deddeemuun? Kaartoona maal? Maal Inni naaf ta'e waan naaf bitee. Ati dhorka ta'uyyoo. Na laaluu dhufe kaa. Maal si laala obboleessa akka nama laalaa namni kaartoo maal Wanni fiddee dhufte kun maal irratti himi boo Mahammad? Isin ilaalchisu bar dhimmi kun. Dhimmi isin ilaalchisu Wanni isa fiddee malee. dhufte tun maal? Dhimmi kun isin ilaalchisu. Maal laaluu dhufe kaa isin? Adiyyaan nu agarteemi. Himi kaa. Isa malee nu Himi. tokko. Allah. Ay kaabooti. Himi Maaliif turte gurbaan maal si godhe? Ay waan fide kana maal inni kun? Hadiyyaa naaf bitee. Maaliif waan kana Hadiyyaa nama akkamitti himata? Ati namni hima. Abbaa malee namni tokko hin beeku nu icciitii keessa jiru. Waan kana ni himta siif hima. Takka bashaq godhee nama siyaasa. Bashaq goote malee ati yaa namaan hima. Laa nama si erge. Maa waan ergamtuu namaati. Laa. Eh haa ergamtuu namaa teeti. Ati. Ergamtuu namaa ta'uu baatu maal siif Yaa takka hin qabu maal isinuu si'uun naquu kaan galchaa isa manatti. Ati ergamtuu. Gara maatii isaa. Isii sanni beektaa. Gara Mana maatii isaa isaa eessi latti. gitti galchitu sun. Hayyoo Maatiin isaa sun deebise maal Ilmaan isaa Caalaa Laa, ni mana galchina. dhabee jira Ayyee ni mana galchina. Sila ilmaan addaan baasuu feetanii. Laa ni galchina. Mee ilmaan isaa sun eessa jira? Sa Yaaboo bakka fedhan haa jiraatanii dhimma isin ilaalchisuu mi kun caalaa mee dhaggeeffadhu wayis gaafa. Gara maatii isaa Ati caalaa nama galchuu dhabde. Nama galchuu dhabe. Caalaa nama galchuu dhabe. Miila qabu caalaan kan isin deemu galu fedhu galu galu. Si galcha nama akka keenya kana Ati galcha. ammaan tana. Kun san gaggahamee ittiin akka godhataa jira. Caalaa maal galchaa isin oliinuun barbaaddanii bara. Laa ati ni galchina. Mee eessa jirti ijoolleen caalaa sun? Bakka jirtu maal goon si ilaalchitu? Eessa bakka Ati maal fidde maal beekta bakka isaan Maal jiran irraan kan Ni geessa. Si fuudhee wal naafi Mahammadiitu si geessa rakkoon qabu. Eessa jira Mahammad gan sun eessa? Ati hafi ati isin ilaalchitu. Eessa Isin manni ilaalchitu meeqatti? abbaan dhimmaa caalaa qofa Siin ba'a. haala naggeessa haala narratti dhiisa. Eessa geessite? Eessa Ni geessite? gurgura.